Kanarraa malee maaf kaboruun laalle dhumni isaan toluu namni waadaa kaale si beekan se'aa si beekuun wallaale ulfinni imaanaa edaa siif hin galle. Maqaan koo Jabeessaa Hundeessaa jedhama. Kan hin dhaladhee guddadhe godina Shawaa Lixaa magaalaa Ambootti. Umuriin koo yeroo barumsaaf ga'us achuma magaalaa Amboo keessatti baradheen xumure. Onneen koo qulqulluun har'a si jaalata balbala isaa banee taa'e si eegata jiru natti hin tolle yoomuma na dhufta. Akkuma baradhee xumureen biyya alaa deemee jireenya fooyya'aan jiraadha jedheen biyya koo Oromiyaa lakkisee gara biyya Misrii magaalaa Kaayirootti qajeele. Waaqayyo na gargaaree nagaadhaan magaalaa Kaayiroon ga'e. Akkuman achi ga'een namoonni na simatan sun akka ani deemee UNHCR tti galmaa'uuf na gorsan. Anis deemeen galmaa'e. Warri UNHCR kunis dhimma koo ilaalanii simannaa naaf gochuun waraqaan ittiin jiraadhu naaf kennan. Anis baqataa ta'ee jiraachuun eegale. Magaalaa Kaayiroo sirriitti baruuf jedheen oliif gadi keessa deemuun eegale. Kana gidduutti guyyaa tokko mucayyoo bareedduu tokko waliin karaa irratti walitti baane. Si jajuun koo si malee jechuun koo waanan si jaalluufi waanan si bareefi waan kiyya taateefi. Bareedinni ishee waan nama hawwatu itti siiqee dubbisuu yaale. Keessi koo immoo tarii Oromoo ta'uu dhiisuu dandeessi jedhee sodaa natti naqe. Garuu of jabeesseen ittuma siiqee ija sodaan guuteen akkam jedheen nagaa ishee gaafadhe. Isheenis akkam nagaa keetii jettee naaf deebiste. Anis Oromoo ta'uu ishee nan mirkaneeffadhe. Nagaa na gaafachuu isheetti nan gammade. Achumaan maqaan koo Jabeessaa jedhama jedheen itti madhe. Isheenis xiqqoo akka seequu taatee fuula ifaadhaan tole maqaan koo immoo Sooreettii jedhamatte naaf deebiste. Achuma dhaabbannee xiqqoo erga waliin haasofnee booda lakkoofsa bilbila keenyaa wal jijjiirree addaan baane. Anis fuula gammachuun guuteen kokkolfaa sesseeqaa gara manaatti qajeele. Si jajuun koo si malee jechuun koo waanan si jaalluufi waanan si bareefi waan kiyya taateefi. Akkuma mana ga'een mucaan ani waliin galu maal akkam waansaa nama baay'ee gammadde fakkaatta maaltu argamee naan jedhe. Anis eeyyeen dhuguma har'a gammadeeraa mucayyoo baay'ee bareeddu tokko waliin wal baree lakkoofsa bilbilaa isheerraa fudheen dhufee jedheen itti hime. Innis wow baay'ee namatti tola jedhee naaf deebise. Lafti dhihee sa'aatiin hirribaa gaafa ga'u rafuuf siree koorran ba'e. Haa ta'u malee hirribni na qabachuu hin dandeenye. Ciiseen waa'ee soorettii yaaduun eegale. Ka'ee bilbiluufii? jedheen ofitti dubbadhe. Garuu keessi koo waan sodaateef ergaan barreessaaf jedheen murteesse. Achumaan Sooree har'a si waliin wal baruu koo baay'ee gammadeera, nagaan buli jedheen garaa naasuun guuteef quba hollatuun ergaan barreesseef. Otuu hin turiin isheenis anis gammadeera wal barnoota gaarii nuuf haa ta'u nagaan buli jettee naaf deebiste. Anis akka gammaduu tokko ta'een uffata koo jala seenee otuu waa'ee ishee yaaduu achumaan shillim jedheen rafe. Akkuma lafti bari'een soorettiidhaaf nan bilbile. Nagaa wal gaafannee achumaanis wal arguudhaaf beellama qabanne. Keessi koo jaalala isheen waan guuteef beellama keenya irratti yeroo wal arginu akka isheen jaalladhu itti himuun qaba jedheen murteesse. Sa'aatiin wal arguu keenyaa geenyaan soorettiin wal argine. Erga nyaannee dhugneen booda seenaa keenya waliif qooduus eegalle. Erga waliin baay'ee haasofnee booda akkan ishee jaalladhu itti himuuf fedhee akka isheen hiriyyaa qabdu baruu isheetiin gaafadhe. Isheenis akka hin qabne naaf himte. Anis gammadee akkan ishee jaalladhu isheetti hime. Garuu toles hin ta'us naan hin jenne. Ni mari'anna erga naan jettee booda guyyaa biraa wal argina ammaa gallu naan jete. Anis toole jedheen nagaatti waliin jennee gara mana mana keenyaatti galle. Ibidda jaalalaa Ibidda jaalalaa narraan dhabne narratti qabsiiste. Soorettii waliin waliif bilbiluun keenya itti fufe. Waliin haasa'uun keenya daqiiqaa 5 irraa gara sa'aatii tokkootti ol siiqe. Jaalalli waliif qabnus dabalaa adeeme. Anii fi Soorettiin jaalallee walii taane. Guddoo waanan ishee jaalladheef anis ofitti hir'isee waan hunda isheef guutaan oola. Ganamaa galgala waa'ee koo dhiiseen waa'ee ishee yaada. Of dagadheen isheef wanta gaarii godha. Isheenis baay'ee akka na jaallattu Amma amma natti himti. Na argachuu isheettis gammaddeetti. Jaalala mi'aawaa akkasiin erga waggaa 2 geenyeen booda gara fuula duraa waliin gaa'ila godhannee akka jiraannu irratti haasofnee murteessanne. Maatii keenyattis himne. Maatiin keenyas gammadanii tole nuun jedhani. Kanuma gidduutti warri UNHCR xalayaa naaf ergan. Xalayaa isaan naaf erganis biyya Awustiraaliyaa siif kennineerra waan ta'eef imbaasiin Awustiraaliyaa yeroo dhiyootti si qunnama waan ta'eef eegii kan jedhu ture. Anis nan gammade. Soorettii koottis nan hime. Isheenis ni gammadde. Jaalallee koo soorettii dhiisee deemuu waan hin barbaanneef waraqaa raagaa akka wal fuune kan mirkaneessu mootummaarraa baafachuu qabna jennee soorettii waliin haasofne. Isheenis tole jette. Cidha keenya guddaa Awustiraaliyaatti godhanna. Garuu waliin akka deemnuuf mootummaarraa waraqaa ragaa kana baafachuu qabna jennee waraqaa ragaa kana baafanne. Ergasii booda anis fuudhee haadha manaan qaba jedhee xalayaa barreessee waraqaa ragaa sana waliin imbaasii Awustiraaliyaatti erge. Otuu baatii tokko hin turin imbaasiin Awustiraaliyaa Kaayiroo keessatti argamu kunis lachuu keenya waame. Nuyis ni deemne. Gaaffii tokko tokko erga nu gaafataniin booda dhimma keessan simanneerra yeroo dhiyoo keessatti Awustiraaliyaa deemtu waan ta'eef of qopheessaa nuun jedhan. Aniif soorettiin koos baay'ee gammannee kokkolfaa gammadaa gara manaatti galle. Otuma deemsaaf qophaa'aa jirru kanuma gidduutti amalli soorettii natti jijjiiramuu eegale. Siif toluun koo maaliif badii taate? Abdii koo gootee daakuu bishaan nyaate. Natti himee akkamitti ilaalte? Natti hin tolle erga biyyaa baate. Anis nannee maal taatee gaafan jedhu homaayyuu naan jetti. Isa dur guyyaatti si'a 10 naaf bilbiltu amma yoo ani bilbiluyyuu seeraan naaf hin kaaftu yoo kaastis badaa ofirraa buutee natti naasoftu. Kanuma gidduutti soorettiin mucaa Tolaa jedhamu tokko waliin akka deemtu namni natti hime. Mucaan ishee waliin adeemtu kunis yeroo dhiyootti biyya Misrii akka dhufe namoonni natti himan. Garuu yeroo namni natti himu amanuu hin dandeenye. Waadaa baay'ee waliif galleerra. Jaalalli nuyi waliif qoodaa turres kan nama shakkisiisu hin turre. Kanarraa malee maaf kaboruun laale? Dhumni isaan toluu namni waadaa kaale. Si beekan se'aa si beekuun wallaale. Ulfinni imaana edaa siif hin galle. Haalli jijjiirama ishee kun gaaffii waan na keessatti uumeef soorettiif bilbileen ishee waame. Isheenis ni dhufte. Fuulli ishee garuu gaddaan nama guute fakkaata. Maali rakkoon jiraa jedhee ishee gaafannaan isheenis naaf deebisuu didde. Anis itti fufee Tolaa mucaa dhiyeenya kana biyyarraa dhufe waliin hariiroon keessan maalidha jedheen gaafadhe. Gaaffii koo naaf hin deebisne. Garuu fuula isheerraa imimmaan akkuma galaanaa dhangala'a. Ammas irra deebi'een maal taate sooree koo jedheen gaafadheen. Imimmaan ija ishee haxaawwachaa sagalee hollannaan guuteen homaayyuu naan jette ammas. Tolaa ni jaallattamoo jedheen ammas irra deebi'ee isheetiin hin gaafadhe. Isheenis eeyyee naan jette. Achumaan dugdi koo lamatti qamax na jedhe. Yeroo sanatti homaa dubbachuu waan hin barbaanneef beenu gali anis nan gala jedheen ishee biraa sokke. Lafti bari'e jennaan ammas sooree bira deemee maali rakkoon jiramoo wanti sitti badee jira jennaan lakkii wanti badee hin jiru anumatu isa jaallate malee jettee qaanii malee naaf deebiste. Dinkee baay'atee loojati keessa kunaa miidhee si dhabuurraa jedhee si dhabuurraa jedhee waa hunda garaatti qabadhee. Haasofsiisee gorsee deebisuuf yoon yaalus sooreen tole na jechuu hin dandeenye. Namoonni natti dhiyaatanii fi maatiin ishees yoo gorsuu yaalan sooreen Tolaa jaallattee waan jirtuuf gorsa kana homaattuu iyyuu hin lakkoofne. Tolaa waliin hariiroo isheetti fufte. Guyyaan deemsa keenyaa Awustiraaliyaas ni dhiyaate. Soorettii dhiisee deemuu nan danda'a. Garuu garaan koo baay'ee waan ishee jaallatuuf lafa sanatti ishee gatee deemuun natti ulfaate. Kanaaf ishees fudhee deemuu nan murteesse. Soorettii fi Tolaan gara fuula duraatti wal fuuna jechuun waadaa waliif akka galan dhaga'eenis ture. Dhoksaatti qubeelaas waliif kaa'aniiru. Guyyaan keenyaan aniif soorettiinis gara Awustiraaliyaatti imalle. Lafa yaadne sanas nagaan geenye. Akkuma achi geenyeen anis nama na beeku biran deeme. Isheenis akkasuma mucayyoo beektu tokko bira buufatte. Anaaf soorettiin garaarraa yoo ta'uu baatus walitti hinuma haasofna. Anis baay'ee waanan ishee jaalladhuuf garaatti hin jabaadhu. Erga Awustiraaliyaa geenyees namoonni deebisanii walitti nu araarsuu yoo yaalan iyyuu Ammas Soorettiin tole jechuu hin dandeenye. Tolaadhaan baay'ee akka jaallattuu fi isatti malee akka hin heerumne dubbatte. Ani garuu Sooreen koo tarii gaaf tokko numa natti deebiti jedheen abdiin eeguuttuman fufe. Faayatu faay faayoo na kottu si yaadee qalbi tiyya fuutee eessa gara baddee. Garaa kutachuus hin dandeenye. Sooreen garuu ganamaa galgala gara Kaayirootti bilbiluun Tolaa ishee waliin haasofti. Guyyaan geenyaan Tolaanis carraa karaa UNHCR argateen gara Awustiraaliyaa akka inni dhufaa jiruun dhaga'e. Soorettiinis hiriyyaan koo Tolaan naaf dhufaa jira jettee qophiirra akka jirtuun dhagahe. Garaan koo takkaa ni gadda, takkaa immoo tarii aniif Soorettiin waliif hin uumamne fakkaata jedheen ofitti gunguma. Kanuma gidduutti Tolaan utuu Soorettiitti hin himin Awustiraaliyaa dhufee mana firasaa buufate. Akka Tolaan Awustiraaliyaa ga'es Sooreen ni dhageesse. Garuu maaliif akka guyyaa dhufasaa ishee dhokse isheef hin galle. Tolaa barbaaddee arguuf yoo yaaltus inni garuu ishee arguuf fedha akka hin qabnetti hime. Isheenis baay'ee gaddite. Torbee tokko olis isheetiin dhukkube. Ammas irra deebitee arguuf yoo yaaltus Tolaan akka arguuf fedha hin qabnetti hime. Anaaf ati har'aan booda obbolaawwanidha jedhee abdii ishee kute. Tolaan erga ishee dhiisee Sooreen baay'istee miidhamte. Ani garuu ammayyuu nan jaalladha waan ta'eef irra deebi'e. Garuu Sooreen ammas tole na jechuu hin dandeenye. Egaa Sooreen anattis Tolaattis hin hafne. Kunoo nama biraatti heerumuuf jechaa jirti. Egaa anis tarii aniif Sooreen waliif hin uumamne laata? Jedheen sammuu gaaffiin guuteen garaa koo kutadhe. Sintaatu naan jennaani naaf taata siin jedhee hundarra caalchisee hedduu si abdatee. Ashamaa, akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24? Nageenya keenya isin daganne. Nageenyiif jaalalli tokkummaan biyya alaas keessas kan jirtan hundumaaf bakka jirtan hundumaatti isin haa ga'u. Obboleessi keenya Jabeessaa Hundeessaa nuuf ergetti akka bohaartan homaa shakkii hin qabnu. Addunyaan raajii hedduu qabdi. Lakkoofnee fixuu hin dandeenyu. Ajab yaa Rabbi, sanuun uumtee, kan kee kun dinqiidha jechuun ala waan jennu waan tokko iyyuu hin qabnu. Namni har'a nama dha'ennee waliin jiraannu bor immoo bineensa ta'ee nutti argama. Jabeessaa Hundeessaa jaalala isaa tursiisuuf waan inni hin goone tokko iyyuu hin jiru. Jaalalli isaa hanga ammaatti iyyuu baay'ee jaallata. Haa ta'u malee rakkoo jaalalli isaa isa waliin jirtu baruu hin dandeenye. Akka makmaaksaattis wanti harka keenyarra jiru nutti hin argamu jedhu. Namoonni tokko tokko kan qaban dhiisanii kan hin qabne barbaadu. Jaalala dhugaa adda baafachuuf hubannoo fi qaroomina barbaada. Tolasaan yeroo dheeraa Soorettii faana turus dhumarratti garuu hin barbaadu jedheen. Soorettiin akka jaalala isheetti Tolasaa faana jiraachuudha. Garuu Tolasaas Jabeessaas hin arganne. Mee kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24, akka dhuunfaa keessanitti rakkoon Soorettiin qabdu maalidha jettanii yaaddu? Komentii jalatti nuuf kaa'a. Jabeessaan irraa barata. Nuuf illee barnoota guddaa jireenya keenya gara fuulduraaf godhannuuf nuuf ta'a. Egaan qophiin keenya har'aa kana fakkaatti. Waan nu waliin turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha. Namoonni xalayaa fi seenaa jaalalaa qabdan ammas nuuf erguu keessan addaan hin kutiina. Xalayaan keessan dabaree dabareedhaan qilleensarra ni oolti. Deeggarsi keessan like, share fi subscribe gochuun ammayyuu itti haa fufu jecha, xalayaa jaalalaa yoo qabaattanis irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qophii gara biraatiin guyyaa borii hanga wal arginutti horaa bulaa isiniin jedha, nagaan turaa. Waliin ganuu kan irboo walirra haa qabu, haqan qaba abaaroo san sirraan dhabu. Sin jaaladha, homtuu kee hayyoomuun fedhuu nan eeggadha, naafis waan Rabbi naaf godhu. Waliin ganuu kan irboo walirra haa qabu, haqan qaba abaaroo san sirraan dhabu.